Gaariidha. Mee immoo waan jennu dubbumti har'aan tana waa'ee Jawaar Mohaammed irratti ooman kuni maal jennee ilaalame? Yaa cubbuu ajaa'ibaa. Oqoo dubbatu as taattu eenyu dheessita? Wallaahi billaa shira ajaa'ibaati. Cubbuu boqota waan hin taane. Ati garuu dhowwatu wayii. Haasawii dheeraan dhiyaatu. Kaan sodaata. Dhuguma warraan jaban taatu. Ashama harka fuunee jira jirtu. Galata rabbiiti. Akkame maal jirtan? Cubbuu fi shira biltsiginnaa irraa hoo? Biltsiginnaan ajaa'iba fiddee dhuma amma. Waan ajaa'ibaa fiddee jechuudha. Ajaa'iba waan namatti ta'u. Guyyaa kalee aangawoota qondaalota olaanaa nama sadii aangoo irraa buufnee aangoo irraa mulqannee jetti. Aangoon duraan tasiiti jarri irraa dhaabbataa jiran dalaguttuu hin jirani maal warraa fudhan. Yoo ka fuudhan ta'es furmaanni dhufuus hin jiru. Irraa fuudhuuf rakkoon dura ga'uus hin jiru. Rakkoon rakkuma. Yoo dhugumaan quuqama Oromootiif lammummaa lammii isaanii haa qabaatan taate isaan waan dhufan ilaalame. Yoo dhugaan komiin karraa buusan taate waan dhufu ni ilaalla jechuudha. Ammoo ani akka nama tokkootti hin amanu. Keessattuu mulqama muudama aangoo Lammaa Magarsaa irratti waan dubbatan san Daawud Tasammaa waan haasa'u san nan fudhachiistu. Maaliif jennaan Lammaan harka bitaa harka mirgaa guddaa mootummaa biltsiginnaati. Osoo wanni osoo hin ta'in amma dura maan dubbatin. Uggurama yoo dhugaa uggurame taate arra booda as bahee yaada isaatiin waan dhufuun isarraa eegnaa jechuudha. Dhugama dhugama kunniin sobe dhuguma kooti. Carraa harkate jechuu barbaadeeti. Carraa isaa waan dhufatu hin eegnaa. Leeba.